Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Isii Miidiyaawwan? Har'as odeeffannoo tokkoon deebi'ee dhufeera. Chaayinaalii kanaaf haaraa warri taatan subscribe gootanii maatii ta'uu hin dagatinii. Har'a gaa mana gosa afur isinii qabadhee dhufeera. Amma dhumaatti na wajjin tura. Tokko tokko isaa isin agarsiisa. Gatii isaa, naannoo isaa hundumaa isinitti hima. Amma dhumaatti na wajjin tura. Gara odeeffannoo keenyaatti ceena. Odeeffannoon jalqabaa gaa mana viidiyoo xiqqoo isaa asirratti daawwachaa jirtan kuni kaaree 140 seera qabeessaa kaartaa pilaanii qaba. Safarri addaa isaa naannoo teeknikii magaalaa Jimmaa teeknikii safariitti argama. Mana akkuma ilaaltanii kiraayiin isaa 5,500 kiraayii laatamee gatiin isaa inni dhumaa 750,000dha. 750,000. Manni lammataa gaa mana kanadha. Manni kuni mana duriidha. Bal'inni lafa isaa kaaree 400 yogguu ta'u seera qabeessaa kaartaa pilaanii qaba. Bishaaniif ifaallee qaba. Manni kunis kan argamu magaalaa Jimmaa keessaati Abbaa Bunaa Safar bakka jedhamutti argama. Akkuma ilaalaa jirtan gaa mana duriitu irra jira. Sarviizii adda addaallee qaba. Manti isaa xiqqoo mana duriiti, dulloomaadha. Bal'inni lafa isaa gaa kaaree 400 yogguu ta'u seera qabeessa kaartaa pilaanii qaba. Hundumaallee qaba. Bal'inni lafa isaa kun sitti hime kaaree 400 manoota sarviizii kutaa adda addaa ofirraa qaba. Mana mukaan ijaaramanidha. Xiqqoo mana duriidha jechaadha. Kuni gatiinsaa 2,500,000 jedhu. Kanas yoo barbaaddan 09 00 083 610 karaa toora waatsaappii na argattu. Dabalataan komentii jalqabaa jira. Bilbilli koos barreeffamaan telegiraamis jira, achi keessa seenuu dandeessu. Akkuma ilaalaa jirtan kan mooraan isaa baay'ee guddaadha. Kaaree 400 seera qabeessaa kaartaa pilaanii qaba. Magaalaa Jimmaa keessaa Abbaa Bunaa Safar bakka jedhamutti argama. Odeeffannoon lammataa kana sadaffaatti isin agarsiisaa, na wajjin tura. Kunis immoo mana fuuldura keessanitti ilaalaa jirtanii baay'ee haala bareedaan ijaaramee kellaan isaa yookiin axirri isaa bolokkeettiidha. Lafti isaa illee liishoodhaan siraamikiin galee manni isaa egaa haala kanaan ijaaramee baay'ee bareedaadha manni kuni. Baay'ee bareedaadha. Dudduubaallee sarviizii yookiin kutaa kiraayii laaffamuuf itti jiraachuufis kan ta'u kun akkanatti ijaaramee jira. Baay'ee bareedaadha. Manni isaa baay'ee bareedaadha. Qulqullinaan kan ijaaramedha. Kun immoo kaaree 200. Kunis manni kunis kan argamu magaalaa Jimmaa teeknik safariitti argama. Manni kun egaa ifaas bishaanis qaba. Magaalaa Jimmaa safara teeknik safariitti argama. Kaaree 200 seera qabeessa dheeraa. Gatiin isaa qarshii 3,000,000 isa dhumaati jedhu. Warri bitachuu barbaadan 09 00 083 610 karaa toora waatsaappii na dubbisuu dandeessu. Mana isaa arfaffaa immoo isiniif dhiyeessa, ammas na wajjin tura, eessayyuu hin deemina. Kun immoo mana isa arfaffaa mana isa dhumaati. Akkuma ilaalaa jirtanii daandii qaba naannoon isaa. Seera qabeessaa kaartaa pilaanii qaba, bishaaniif ifaa qaba. Kunillee manni bal'inni mana isaa kaaree 200 yogguu ta'u gizee darbe dhiyeesseen ture mana kana. Kunis seera qabeessaa kaartaa pilaanii qaba, elliidhaan ijaarame. Gatiin isaa 1,600,000 jedhu. Kanallee yoo barbaaddan 09 00 083 610 karaa toora waatsaappii na argattu. Manoonni kun egaa hundi isaanii kan argamu magaalaa Jimmaa keessattidha. Chaayinaalii kanaaf haaraa warri taatan subscribe gochuu akka hin irraanfanne. Manni kun akkuma ilaaltan keessaatti kichinii qaba. Mana dhiqannaa keessaa qaba. Kutaa ciisichaa, kutaa ijoollee, saaloonii qaba. Ifaan galee bishaan galee haala bareedaadhaan ijaaramaadha. Kanallee warri barbaaddan karaa toora bilbila keenyaa nu argachuu dandeessu. Dabalataan barreeffamaan immoo yeroo mana ariifachiisaa mana gurguramu argamu telegiraamii keessatti gatii gadhiisnuu fi komentii jalqabaa jala telegiraamii keenya seentanii maatii ta'uu hin dagatinaa. Chaayinaalii kana egaa share like gochuu hin dagatanii keessaniif badaa deemaan jiru. Maamiltoonni badaa dhufaa hin jirani. Gatii kanaaf chaayinaalii keenya share gochuu akka hin daganne. Odeeffannoon har'aa kana fakkaata. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.